Bareedduu arsii silaaf boositaamee xiqqoo faarsi hanga ucca durii tuulattee sossootu kana lafa keettee kan baraa uffattu waan uffata baraa atummaan beekadhu teetuma uffadhu narraa gadhaabadhu ganamaa mulqattee har'a kanaaf baatee kan akka keetiitti maqaa kenna nyaata fayyaalitti ni lawaan godhattu hanga naan mormitu miidiyaan daawwattu faranjitu fidee hojii kiyya seetaa meesirritti laalii kiyyatu bareeda kiyya akka bareedu hunduu ragaa ta'a kana odeessiteef eentu siif dhagaya kabajaa beektaa waan feete dubbadhu kana gamulqadhu hoofa uffadhu obboleetti tiyyaa baay'eenan arsini afaasi dhukkubee mee ofin xaarsini osoo suuqaan jiru surreewwan qaariyaa ani kana hin uffadhu uffata baadiyaa ulfina maal beektaaf sila kan uffattaa waan salphinaa soqxaa faashinan ciccitaa huccuu baraa jedhaa bara roobitottoo faranjoof gooteef nama caalta seetaa hoti qorominnoo faranjiiruuf caaltaa mee keetumaa uffadhumaaf na busheessita gosoota faashinaa hedduu si barsiisa osoo atuu gartee lubbuu si balleessa Ati waan odeeffannee aadaa ta'e kaleessa wanti safuu cabsaa maaltu jira keessa silaa qalbii malee ijji waan agartu faaya kana laalteen irratti naawwitu an kana dhagayu baay'een xaariin guyyaa guyyaan dhufaa huccuu buburruulee taayiwaanii deemnaan as goriif na yaama isa dhiisee gallaan natti adaama. Ane dusi gorsee qalbii isiif ta'a uffannaa kee laalee maalala natta tun handhuuraa olii takka jilban geettu meerraas deebii yoo kawaa dhageettu laayima deebi'aa xiqqooma yaadeeti hedduutu uffataaf qalbiin nararraate ayyoo si mormuu kan kee jibbeseeta yoo faashinan uffatee entu nu laallata afaan nan baasinii mucatti magaallee ane dusi gorsee namnuu na maalale mee obsa horadhu yoo san taataa collee qalbii siraatessee entu eruma oole anaareef naaf galtee ati galatoomii dhiifama naaf godhii sibbaa isee koomii Oftaachu dhabee qalbitu namoo gaabbiin boodaantiin birriitii yaa boo'ee. Ati galatoomii aadaa ta'e garsiisii namoota akka keetii hedduu na barsiisi. Nu faaya uffannaa sabni keenya duruu anaa ishii gorsee famileen hin jiru.